Ashabar kafuun akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Horni Miidiyaa. Kun qophii keenya gungummii torbanitti karaa Horni Miidiyaa isinii darbudha. Qophii kanarratti Oromoon ofiisaatti maal gungumu, walitti maal gunguma kan jedhuu fi Oromoo fi akkasuma biyya keenya Itoophiyaa keessatti wanta deemaa jiruu fi wanta hojjetamaa jiru qabannee isiniif dhiyaannee jira yookaan irratti isiniif gungumna. Kanarratti qophii gungummii kanarratti torbanitti karaa Horni Miidiyaa kan isinii darbudha. Qophii kanarratti haala tokko tokkoo fi ilaalcha sabab sablammoota gidduu jiru qabannee isiniif dhiyaannee jira. Qophii kana qopheessuun kan sifaana turu Allalisaa Dhaabaati. Ogeessi kaameraa koo Abdullahi Guyyoo ture. Hamma xumura qophii kootti na waliin turaan affeerraa kooti. Egaa qophii gungummii torbanii isin dhiyaatu kana keessatti haala Oromoo fi Oromiyaa keessa jiruu fi haala Itoophiyaa keessatti raawwatamaa jiruu fi karaa gocha karaa qamiin yoo ta'e qaama sabab sablammoota gidduutti raawwatamu qabannee isiniif dhiyaadheen jira jechuudha. Egaa torban kana ammoo qophii gungummii ani qabadhee dhiyaadhe egaa akkuma gidduu kana Finfinnee keessatti diiga'umsa manneenii fi inni lammaffaan immoo waamicha paartilee mormitootaa muummee ministeera Itoophiyaa godhee fi wal dhabdee mootummaa naannoo Tigraay fi Amaara gidduutti ta'amaa jiru qabadhee isiniif dhiyaadhee jira jechuudha. Egaa isinis qophii kana gungummii kana keessatti yaadaaf qeeqa qabdan koomentii jalatti barreessuu ni dandeessu. Isa dura otoo qabxii kottiin galiin dura anis walloodha kan jedhu qaamota garaagaraatiin yookaan immoo Oromoo garaagaraatiin bakkoota garaagaraa namoota jiraniitiin gargaarsi ta'amaa jiru kun haala gaariitii fi haala nama gammachiisuun raawwatamaa jira jechuudha. Ammas namoonni anis walloodha jedhanii uummata walloo waraan sarraa dandamatanii yookaan immoo namoota beelaa fi darara adda addaa namoota rasaasarraa hafanii hospitaala bakkeewwan garaagaraa jiranii fi gargaarsi ta'amaa jiru kun haalaan kan nama gammachiisuu fi Oromoon tokkummaa akka qabu kan namatti argisiisu jechuudha. Kanaafis akkaawuntiin garaagaraa banamee namoota bakkeewwan garaagaraatti kan walitti galiin qabamaa jiruu fi hospitaalaa fi kanneen kana fakkaataniin dhaamnaa fi jedhanii uummata walloo cinaa dhaabbannanii uummanni Oromoo bakkoota garaagaraa jiru gargaaraa jira jechuudha. Kunis gara fuulduraatti itti fufuu qaba. Kanaafuu namoonni bakkeewwan garaagaraa jirtan uummata walloo bira akka dhaabbattan isinii jenna siin jechuudha. Egaa qabxii kotti yeroo darbu gidduu kana yookaan torbeetii asitti Finfinnee keessatti bakkoota garaagaraatti keessumaa magaalaa Finfinnee keessaa Piyaassaa kan jedhamu sana keessatti manneen diigamaa jiru. Manneen fooyya'insaaf yookaan immoo kanneen umurii dullumaa ragaa yookaan turanii jiran irratti haaromsi ta'ee akka fooqitti kanneen hojjetamanii fi kana keessatti kantiibaan magaalaa Finfinnee yeroo darbee yaada kaasaa ture. Ammas irrumatti yaada kaasaa jiru jechuudha. As keessatti jijjiirama manneenii kana keessatti uummanni Amaara yookaan immoo finxaaliyiin achi keessa jiran maal jechaa jiru kan jedhu yookaan immoo arrabsoo keessumaa kantiibaa magaalaa Finfinnee Adaanech Abeebee irratti raawwatamaa jiru kana maal jedhani kan jedhuu fi jijjiirraa achi keessatti yookaan immoo jijjiirraa maqaa akkuma fakkeenya Toobistaraa jedhanii Piyaassaa akkuma jedhan sanaa fi warreen akka Birbirsa Gooroo maqaa itti babbaasaa turan akka Bishooftuu fa'aa Adaamaa fa'aa yeroo isaanii Naazireet fa'aa jedhan Dabra Zayit yeroo jedhanii karaan dura yeroo waggoota darba yeroo mootummaa wayyaanee kana keessatti yeroo maqaatti baasaa turan sana keessatti amma immoo jijjiirama magaalaa kana keessatti maqaan kun han Oromooti akka ta'uu fi maqaa Oromooti yeroo isaan baasaa jiran kana keessatti arrabsoon garaagaraa keessumaa kantiibaa magaalaa Finfinnee Adaanech Abeebee kanarratti yaanni yookaan qeeqni ka'aa jira jechuudha. Kana keessatti akka fakkeenyaatti kan nuti kaasnu laga Haar kana fa'aa laga Haar isa jedhu kana laga Harree jedhanii yeroo isaanii arrabsiisanii fi qoricha budaa fa'aa yeroo jedhanii kantiibaa magaalaa Finfinnee kana arrabsan ni mul'ata. As keessatti yeroo baay'ee yeroo isaaniif hojjetamus yeroo saba garbiraaf hojjetamu arrabsoo yookaan qeeqni kunii fi siyyaanni isaan achi keessatti kaasanii kan wal nama gaafachiisuu miti. Kanaaf isaaniifis yoo hojjetame saba biraafis yoo hojjetame arrabsoo yookaan immoo isaan qeeqni yookaan siyaasa isaan dudubbatanii irra deddeebiin keessumaa yeroo walgahii garagararraa kaasee yeroo hiriirarraa kaasee Finfinnee kana anuma keenya jedhanii yeroo isaan mormanii fi yeroo isaan yaada kaasan ni mul'ata. Garuu yeroo as keessatti amma Piyaassaa kana yeroo diigamuu fi kallattii garaagaraatiin haaromsa akka ta'uu fi manneen dullooman illee akka jijjiiramanii fi yeroo bulchiinsi magaalaa Finfinnee yookaan kantiibaa magaalaa Finfinnee yeroo haaromsine jedhanii yaada kana kaasan kana keessatti manneen dullooman kana akka isaan mana irraa fuudhanii fi akka isaan saba Oromoo yookaan saba biraa akka isaan bakka sana qubsiisan tokkotti yaadanii yeroo isaan arrabaan irra deddeebiin saba Oromoo fi kantiibaa magaalaa Finfinnee yeroo isaan arrabsan ni
mul'ata. Garuu gaa bakka sanatti keessumaa piyaasa kana keessatti gaa manneen dullooman kun manneen fincaanillee akka hin jirre wal nama gaafachiisu. Yeroo isaanii haayilaandii peestaalitti fincaanii yeroo isaanii achitti gatan yookaan kosiin akka baay'atu wal nama gaafachiisu. Kana garuu namoonni achitti buqqaan yeroo isaanii kondominiyeemii fa'aa bakkoota garaagaraatti yeroo isaanii kaasaa gahaa wajjirraan kaffalamee fi yeroo isaan bakka garaagaraatti qubsiifamaa jiran ni mul'ata. Garuu otuma fayyadamaa jiranii yeroo isaan saba Oromoo arrabsanii fi akka namni Oromoon achi keessatti fayyadamaa jiruu fi manni amma diigamaa jiru akka Oromoon fudhate tokkotti yeroo isaanii arrabsoo yookaan irra deddeebanii saba tokko xiqqeessanii keessumaa saba Oromoo yeroo isaan xiqqeessan kana ni mul'ata. Maalumaafuu gaa Finfinnee keessatti warreen amma manni irraa diigame kun bakkoota garaagaraatti kaasaa gahaan kaffalamee fi yeroo isaan kondominiyeemii gahaa keessatti qubsiifamaa jiranii fi yeroo isaanii birrii gahaa fudhatanii yeroo isaan bahaa jiran ni mul'ata. Garuu manni achi keessatti diigame yookaan immoo manneen amma diigamaa jiran suni saba Oromoof ta'a otoo hin taane isaanumaaf ta'a. Kanneen manneen dullooman sun diigamanii isaanumatu keessa jiraata malee Oromoon achi keessatti waan fayyadamaa jiru hin qabu. Keessumaa bakkoota garaagaraa kaasuu dandeenya. Saba Oromoo yeroo jechuudha yeroo sababa baawushanii deeggartoodhaan bakkoota garaagaraatti yeroo isaan uummata rakkisan fa'aa ni mul'ata. Kana keessatti gaa sabni Oromoo as keessatti fayyadamaa miti jechuu dandeenya. Manni sun diigames diigamuu baates yookaan immoo sabni Oromoo yookaan sabni Amaaraa achi keessatti warreen dura achi keessa jiran suni isaanumatu fayyadamaa ta'a malee sabni bakka biraatii dhufee wanta bakka sana qubatuu fi hin qabu. Kanaafis immoo kantiibaan magaalaa Finfinnee Addaanech Abeebee kuni saba nu filatee fi hojii hojjechaa jirra malee saba tokkotti wanta xiyyeeffannee itti hojjennuuf hin qabnu itti yeroo isaanii gaaffii isaan gaafachaa turan sana deebisan ni mul'ata. Gaaffii kanarrattis yeroo isaanii laga harreedha harreetu achitti qubata jedhanii yeroo isaanii achitti dubbatan ni mul'ata yookaan yeroo isaa yaada kaasan ni mul'ata. Kana keessatti harree ta'es lafti sun lafti Finfinnee yookaan immoo manneen amma buqqaa jiran kun lafti sun lafa harrees miti laga harreedhame malee. Kanaaf namoonni yaada akkasii dubbatan warra ofii isaanii harreedha malee saba Oromoo bakka sana jirutu harreedha jechuun dandeenyu. Kanaaf manni sun jijjiirames jijjiiramuu baates yookaan bakka sana uummanni qubates qubachuu baates Oromoo waan fayyadamuu hin qabu. Nuyi rakkina maqaa hin qabnu jechuudha. Yeroo isaan maqaa jijjiiranii fi bakkoota garaagaraatti moggaasa maqaa isa darbe irraa kaase ammas yeroo isaan moggaasaa jiran kana keessatti nuyi rakkina maqaa hin qabnu akka sabaatti jechuudha. Akka saba Oromootti nuyi rakkina maqaa qabnu otoo hin taane rakkina gaaffii gaafannuuf deebii barbaacha yaada Finfinnee fi lafti sun kan eenyu akka ta'e akka Oromoo akka ta'e Oromoo akka ta'uuf mirkanaa'uu fi gaaffii gaafanna malee rakkinni han barbaadan otoo jedhanii harrees jedhaniis otoo saba barbaadan isaanii keessatti namoota beekaniin otoo maqaatti moggaasaniis Oromoo keessas namoota bebbeekamootti maqaa sana otoo moggaasanii nuyi waan fayyadamnu hin qabnu akka sabaatti jechuudha. Nuyi rakkina maqaa otoo hin taane rakkina siyaasaa fi rakkina ilaalchaa fi sabni biraa immoo yeroo uummata Oromoo keessumaa Finfinnee keessatti yeroo uummanni Oromoo Finfinnee nan keenya yeroo yaada kakkaasu sana keessatti arrabsoon garaagaraa fi saba xiqqeessuu fi saba salphisuu keessumaa Oromoo irratti irra deddeebii mul'ataa jira keessumaa saba Amaaraatiin jechuudha. Kanaaf nuyi rakkina maqaa hin qabnu nuti jechuudha. Kanaaf irra deddeebiitiin jechi miilana ka'aa jiruu fi ammas jijjiirama manneenii Finfinnee keessatti daandii akka bahuu fi babal'ina magaalaaf jedhanii yeroo isaan fooqii ijaaranii fi manneen dullooma yeroo isaan kaasaa jira keessatti nuyi miidhamaa jirra jedhanii sabni Amaaraa yeroo isaan kaasan ni mul'ata. Kun egaa gara fuulduraatti maal akka ta'uu fi akkamitti akka sirraa'uu danda'u walumaan kan ilaallu ta'a jechuudha. Sa'aatii koo qabu fayyadamuu fi qabxii koo lammaffaatti yeroo darbu paartii mormitootaa yookaan immoo paartiilee morkattoota jedhee muummee ministeera Itoophiyaa yeroo garaagaraatti irra deddeebiin erga aangoo qabatee booddee yeroo yaada kaasu ni mul'ata. Gidduu kana waamichi isaaniif ta'ee jira. Paartiilee mormitoota sagaliif jechuudha. Isaan kana keessatti ka paartiilee mormitoota sagal keessaati kamtuu waamicha kana fudhatee walgahii kana irratti hin hirmaataa fi hin hirmaatuun sun egaa gidduu kana ka'amee jira. Paartiilee mormitoota sagal keessaati salgan isaanii iyyuu waamicha ta'amee fi kana keessatti hin hirmaanne. Achi keessatti egaa durataa fi barreessaa fi ittaanaa fi barreessaa durataa ittaanaa barreessaa kana sadii irratti akka paartiitti nama sadi irraati waamichi ta'ameef ture. Garuu as keessatti egaa karaa Amaaraas ta'ee paartii mormitoota ABO KFO fi akkasuma Abeelii fi warreen kana fakkaatan hunduma isaaniif waamichi ta'amee jira. Garuu waamicha kana hunduma muummee ministeera Itoophiyaa waamicha godhee fi kana keessatti hundi isaanii paartiilee mormitoota salganuu kuffisanii jiru jechuudha. Kana keessatti egaa
qabxii lama kaasnee kan nuti dabarru yookaan immoo kana keessatti kamtu fayyadamaadha kamtu immoo miidhamaadha jennee kaasuu dandeenya jechuudha. Waamicha kana diduun eenyumaanuu kamiyyuu hin qabu uummata kan inni miidhu jechuudha. Gaaffii gaafatamu qabu haala mariitiin mariif jecha muummee ministeera Itoophiyaa kan inni barbaade akkasittiin barbaade yeroo inni yaada kaasee ni mul'ata. Garuu qondaaltota yookaan immoo paartiilee mormitoota keessaa warreen yaada kaasanii mari'annuu baannes muummee ministeera Itoophiyaa yaada furmaataa akka saba keenyaatti waan nuuf deebisuuf hin qabu irra deddeebiitiin mari'achaa turre. Garuu wanti nuyi mari'annee unu keessaa yookaan miseensota keessaa warreen mana hidhaa jiranitu jira. Ammas yaada kana yoo kaasne ammas inni hidhamna kan jedhu sodaa guutuu ni qabna jedhanii yeroo isaan yaada kaasan ni mul'ata as keessatti jechuudha. Keessumaa paartileen Amaaraa keessaati warri miilana waamicha ta'ameef kana keessatti miilana muummee ministeera Itoophiyaa waggaa tokkoo fi walakkaa qofa tafe filannoof jechuudha. Kana keessatti waamichi yookaan immoo deeggarsi bakkoota garaagaraatti ammas bahamaa fi jira muummee ministeera Itoophiyaaf jechuudha. Kanaafis kan inni barbaade mariif jedhee yeroo inni paartii mormitootaa kana kaase as keessatti nuyi keessuma paartileen Amaaraa hin barbaannu yookaan immoo mootummaan cimsaa hundaa'u malee filannoon hin barbaachisu jedhanii yeroo isaa yaada kaasan ni mul'ata. Isaan takka warreen isa wajjiraan hidhata qabanii takka filannoon haa gaggeeffamu takka filannoon hin gaggeeffamu jedhanii yeroo isaa yaada kaasan ni mul'ata. As keessatti ABO'f KFO'n as keessatti keessuma miilana hin hirmaannu walgahii kanarratti jedhanii yeroo isaa yaada mormii kaasan ni mul'ata. As keessatti gaaffiif deebii BBC waliin taasisee Profeesar Mararaa Guddinaa jechuudha. Isa wajjin haasa'uun akka shubbisa yookaan immoo akka sirba tokkotti ilaalla malee nuyi yaada uummanni dhumaa jiruu fi uummanni gidiraa argaa jiruu fi uummanni beela argaa jira. Kanaaf immoo uummata isaa fi muummee ministeera Itoophiyaa ammas uummata isaa galagalee ilaalaa hin jiru jedhee yeroo inni yaada kaasee ni mul'ata. As keessatti ABO'nis isaan keessaa wal dhabdeenaa jiraatu malee kanneen paartii mootummaa yookaan immoo bilchiginaa warri amma hojjechaa jiran kanneen akka Araarsaa Mardaasaa fa'aa qajeelaa Mardaasaa fa'aa Araarsoo Biqilaa fa'aa warreen achi keessatti hojjechaa jiran suni nuyi ABO'dha yeroo jedhanii yeroo isaan amma yaada kaasan ni mul'ata. As keessatti isaa wajjirraan otoo hojjetanii akkamitti ABO ta'anii bakka bu'anii uummata bakka buuse immoo ofii bakka bu'an kan jedhus wal nama gaafachiisa. Garuu warreen paartii ABO keessaati kanneen akka Daawud Ibsaatti kan uummanni beeku inni mana hidhaatti akkuma mana isaa utuma jiraatu akka mana hidhaatti yeroo inni mana isaa keessa jiraachaa jiru ni mul'ata. As keessatti illee waamicha miilanaa irratti yaada kaasee yookaan immoo ibsa baaseeruun qabu gara fuulduraatti hin baasaa fi hin baasuu waan wajjumaan ilaalu ta'a. Kanaaf uummanni as keessatti yeroo paartileen mormitootaa kun uummata isaaniif erga bakka bu'anii yookaan immoo uummataaf hojjanna ergadhanii akka paartiitti erga taa'anii booddee as keessatti yeroo muummee ministeera Itoophiyaa gaaffii waamicha taasisuuf kana keessatti rakkina uummata otoo beekanii wal dhabdee achi keessa jiru mootummaa wajjin wal dhabdeen akkuma jirutu ta'ee otoo akka uummataatti immoo rakkinni jiru waan jiruuf otoo isa gaaffii gaafatamuu qabu otoo gaafatanii gaariidha. Mootummoota darban fakkeenya yeroo wayyaaneen biyya bulchaa yookaan TPLF yeroo biyya bulchaa ture sana keessatti qaamni bakka bu'ee yeroo inni yookaan paartileen mormitoota bakka bu'anii uummata isaaniif rakkina uummata achi keessa jiru paartii sanaaf yeroo isaan ibsaa turan ni mul'ata. Garuu ammas mootummaan amma aangoorra jiru yeroo affeerra taasisee fi yaada qabdan hin mari'anna jedhee yeroo inni yaada kaasu kana keessatti paartileen mormitoota maaliif akka isaan wal amantaa dhabuun gidduu isaanii kun waan mul'ate fakkaata kan isaanii walgahii kanarratti hirmaachuu danda'u yookaan waamicha kan isaan didan jechuudha. Kanaaf walgahii diduun isaanii kun uummanni miidhamaadha. Gara fuulduraatti walii galanii uguma mootummaan kunii fi paartileen mormitoota walii galanii filannoo miilanaa irratti paartiin hin hirmaata moo isuma amma aangoorra jiru yookaan bilchiginaa amma aangoorra jirutu waggaa 5 ittaananii fi biyya bulcha kan jedhu wal nama gaafachiisa. Maaliif wal amantaan gidduu isaanii jiru taanaan yaada gidduu isaanii yookaan immoo gaaffii gidduu isaanii jiru wal amantaati yookaan immoo yaadaan wal dhagaanii hin furan taanaan mootummaan amma aangoorra jiru kun waggaa 5 isatti dhaanu kanaaf biyya bulchuu isaa waan ooluun fakkaatu. Kanaaf
akka paartiittis yookaan immoo akka paartilee mormitoota kanaatti yoo dhuguma walgahii kanarratti hirmaatanis yoo yaada dhugaa yookaan gaaffii uummataa yoo isaan gaafatanis isas fakkeenya fudhachuu dandeenya warreen kanaan dura dhugaa dubbatanii warreen biyya alaatii galanii biyya Itoophiyaa keessatti uummata keenyaaf qabsoona jedhanii yeroo isaan bakkoota garaagaraatti yeroo isaan uummata dadammaqsaa turan yeroo filannoof jechuudha erga isaanii yaada uummata isaanii wajjin walii galanii booddeessi hidhaa fi dararaanii itti hammaatee kun ammas biyyoota garaagaraa keessatti baqatanii ammas kooluu galtummaa gaafatanii jiru. Kanaaf egaa waan kun egaa paartilee mormitootaa fi muummee ministeera Itoophiyaa amma Finfinnee jiru kun egaa wal amantaatiin paartilee mormitootaa miilana filannoo miilanaa irratti hin hirmaatu moo hin hirmaataniin yeroon kan deebisu ta'a jechuudha. Qabxii sadaffaa fi isa dhumaatti yeroon darbu egaa wal dhabdee gidduu kana mootummaa naannoo Tigraay fi mootummaa naannoo Amaaraa gidduutti lafa bakkoota garaagaraatti keessumaa yeroo lola ture sana keessatti egaa mootummaa lafti waggaa 27 kan Tigraay inni ture sun egaa erga waggoota shaneessitti yookaan muummeen ministeera Itoophiyaa erga aangoo qabatee booddee lafa hankeenya jedhee mootummaan naannoo Amaaraa yeroo inni mootummaa TPLF yookaan immoo mootummaa naannoo Tigraay obbo Geetaachoo Araddaa irratti yeroo inni yaada kaasuu fi qeeqaa fi lolaa fi yeroo inni qophii ta'uu fi irra deddeebi'ee yeroo inni doorsisu ni mul'ata. Garuu egaa uummanni yeroo muummee ministeera Itoophiyaa fi mootummaa naannoo Tigraay yeroo isaan lola irra ture sana keessatti uummanni buqqa'ee turee fi ammas beela keessa jiru ni jira. Kanaaf egaa lafti kanneen akka Raayyaa, Qobboo fi Walqaayit fa'aa kan keenya jedhee mootummaan naannoo Amaaraa yeroo miilana kaartaa irratti baasee fi kitaaba baasee uummata isaa barsiisaa ture ni mul'ata. Kana irratti egaa doorsisni torbeeti asitti mootummaa naannoo Tigraay fi mootummaa naannoo Amaaraa gidduutti ture jechuudha. As keessatti egaa muummee ministeera Itoophiyaa guyyaa kaleessaa irraa kaasee yaada kaaseeru qaba. As keessatti Walqaayitii fi Raayyaan lafa naannoo Tigraay kanaaf loltoonni Amaaraa bakka sana jiranii hatattamaan ka'uu qabu kan jedhu yaada murtee dabarsee ture jechuudha. As keessatti egaa irra doorsisnii fi wal dhabdee mootummaa naannoo Amaaraa fi Tigraay gidduu jiru akka nama wal waraanuu fi waraansaaf akka qophii ta'e tokkotti irra deddeebi'anii yeroo isaan wal doorsisan ni mul'ata. Kanaaf mootummaa naannoo Tigraayitu mootummaa muummee ministeera Itoophiyaa wajjin walii galee moo muummee ministeera Itoophiyaatu mootummaa naannoo Amaaraa wajjin walii galee yaadni uummanni kun akka hin qubannee fi bakka isaatti uummanni lolarraa bayyaannatee ammas gidiraa argaa jiru sun lafa isaatti akka hin deebinee fi isatu amanamummaa dhabe moo isaan lamaanitu yookaan muummee ministeera Itoophiyaa fi mootummaa naannoo Amaaraatu walii galee uummanni kun akka bakka isaatti hin deebinee fi uummata rakkisaa jira kan jedhu kun yeroon kan deebisu ta'a jechuudha. Ammas egaa irra deddeebii wal amantaa dhabuun Tigraay fi muummee ministeera Itoophiyaa irra deddeebii mul'achaa ture. Ammas garuu uummanni naannoo Tigraay beelarra jiruu fi lafa isaarraa buqqa'ee jiru lafa isaatti deebi'uu qaba jedhee irra deddeebiin Fiild Maarshaal Biraanuu Juulaa fi muummee ministeera Itoophiyaas guyyaa kaleessaa dubbatanii jiru. Kanaaf egaa uummanni sun uummanni naannoo Tigraay yookaan immoo uummanni yeroo lolaa buqqa'ee suni Raayyaaf Qobboo fi Walqaayititti ni deebi'a moo oguma lafti kun Amaaratu fudhatee hafa kan jedhu yeroon kan deebisu ta'a jechuudha. Kanaaf egaa qabxii sadan kan guyyaa kan torbee kana yookaan gungummii koo torban kana qabxii sadii wal dhabdee gidduu kana yookaan immoo Amaaraa fi Tigraay gidduu fi akkasuma immoo Finfinnee keessatti manneen akkasuma miilan haaromsarra jiranii fi akkasumas immoo waamicha paartilee gidduu kana muummee ministeera Itoophiyaa godhe kanarratti qabxii sadii qabadhee kanan ture kan torbee kana jechuudha. Kanaaf egaa qabxii sadan kanarratti egaa inni tokkoffaan diigamuu manneen Finfinnee keessatti yookaan haaromsarra jiranii fi arrabsoo kantiibaa magaalaa Finfinnee irratti gochaa jiranii fi inni lammaffaan immoo paartilee mormitoota muummee ministeera Itoophiyaa waamee paartilee mormitoota salganuu muummee ministeera Itoophiyaa jala owwaachuu didan yookaan immoo akka paartii walgahii sanarratti hin hirmaannu jedhee yeroo isaanii yaada muummee ministeera Itoophiyaa kuffisan ni mul'ata. Inni kun gara fuulduraatti waamicha kanarratti dhuguma hirmaatanii waliin mari'atanii rakkoo Oromoo fi rakkoo saba akka Itoophiyaatti jiruu fi wal waraansa Itoophiyaa keessa jiru sana inni furumoo hin furamuu fi muummee ministeera Itoophiyaa amma aangoorra jiru dhuguma aangoo kana waggoota 5 itti dhufanii fi hin bulchamoo hin bulchu kan jedhu yeroon kan deebisu ta'a jechuudha. Walgaaree
balaaleffannaa Tigraay fi Amaara gidduutti jiru kanarratti yookaan immoo saamicha lafaa mootummaan naannoo Amaaraa Tigraayicha irratti raawwate dhuguma lafa kana qobboo fi walqaayitii fi raayyaa kana fudhatee lafa isaa ta'amoo lafa isaa ta'uu dhiisa immoo kan Tigraay ta'a kan jedhu yeroon kan deebisu ta'a jechuudha. Egaa qabxii ko sadan yookaan gungumbii ko sadan torbee kana hangammaatti daawwataa turtan ture. Qophii kana qopheessuun kan sinfaana ture Allalisaa Dhaabaati ogeessi kaameraa ko Abdullahi Guyyoo ture. Torban qophii gungummii biraan hanga walitti deebinutti qophiilee Horni Miidiyaa fa waliin turtii gaarii qabaadha.